Nagaa qabdanii jirtu uummataa, akkamitti jirtan? Jiruun maal fakkaata? Meena duukaa taa'adhaa, waan ajaa'ibaa tokko na mudate ilaalaa. Namni Feesbuuk irra taa'u marti isaa viidiyoo post godha tokko jedhaa. An achi goree aggoree viidiyoon laalamuu maal dalagaa foon dalagadhamoo Feesbuukiin laala. Atis isiin kun maanni kana beektu na ilaalaa gaa kanaan booda. 1 2. Aywa, ila ila kana qofa seeta, ila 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 argitee kana qofa iyyuu miti, haadha keeti, haadha keeti, haadha keeti, haadha keeti, ila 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 haadha keeti, ila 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 aara galfadheen dalagaa koo dalagadhe dhaqni irraa. Irraan booda Facebook irratti na argitu, WhatsApp irrattis na argitu, waa hunda irratti na argitu, argita. Maal godhamaa na duukaa ilaalaa. Hunda si ilaali. Ila, atis kottu, atis kottu. Quuftee miti bishaan. Kottu. Hin nattu, kottu, kottu. Haadha keeti. Fees hin nattu, na duukaa deema. Na duukaa deema ilaalaa. Ila, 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 ila. Aywa.